Dilaan silkii si bilbilu maa kaasu diddaati? Qoy maali qoy? Dirqama ani dhufeetti si kaasu qaba silkii. Maal jalaa kaasu didde dilaan bilbilu? Natti eegaa? Abbaa kiyya dhukkuba akkamittiin kaasa qoy abbaa kiyya dhukkubu jira misiif hin galu sa? Ammaantu naan ga'e abbaa kee. An siin fadhaan siin deemi. Siin jaaladami. Anzaatana siin fadhaa fi maarreen dhabe abbaa kiyya dhukkubaan siin jechuu jira dhageesse. Akkamitti nan dhageenye siin fuudhaa mi siin fuudha har'allee borullee siin fuudha. Aboota Aboo siin fuudhaan jee siin fuudha. Jaalattuu jibbituu sumaa fuudhaa miti sumaa fuudha karoora feete qabaattu ana na jalaan baatu sumaa fuudhaa miti sumaa fuudhaa. Sin jaaladhu sin jaaladhu dantaa keetiif rakkina mataa keetiitti fidhamte. Akkatti si fuudhaa kanatti jaalattuu jibbituu si fuudhaa. Ana abbaa kee jecha waanas naan hin geenye. Liyyuu du'aa afaan jira. Inni inta du'aa afaan jiru. Si jalaami ana kanatti si fuudhaa sin jee. Ana abbaa kee maaltu naan ga'e? Dantaan nama itaame taraa meeqaa si dameetiin beessa hobaa keetitti. Kanaafuu ati har'a an qur naan hin geenyaani. Ani har'a boodas jaalattu jibbitus siin fuudhaa mi siin fuudha. Taraan dhufuu si biraan eejan. Ciisi mee akkasuma ciisi. Ciisi baabii sana ciisi naarin ciisi. Bu'een kaasa baabii. Kana Rabbi waa kana lambisu. xarraqichi Gaafta kanumaa kaa. Dhiira isi cinaa dhabdee. xarraqichi Dhiira isi cinaa dhabdee. Nagarriisi. Dhiisi baaba Amma nagarriisi harmaa. Naarin Bishaan sana kenne. bishaan Bishaan na kenne. Mataa kana cufa. Taphadhu shogoye. Laal yookaan waan kana laagaa si danqarii gowwa gowwa kan daballeessi. Taphadhu taphi. Taphadhu. Likki taphadhu likki taphadhu. Likki taphadhu. Awa gowwa na dhagaye. Aadaa balleessee jirta. Amma booda karaa kana irra hin deddeebinaa. Dhageesseemi. Magaalaa nurraa qabu jirta. Abba, Abba, akkami? Egaa, baay'ee? Abbaa kiyya baay'ee? Ni baay'ee baay'ee abbaa kiyya baay'ee abbaa. Ni baay'ee abbaa kiyya baay'ee. Ni baay'ee ni baay'ee abbaa ni baay'ee ni baay'ee. Ni baay'ee maal agartee beektu beektu beektu. Waan zorummoota namaan darbine Abbaa barii qaanii beektu wallahi abbaa beektu. Guyyaa qaanis karaa irra situmanii narraa cabsan jette. Lee barbaa tokko cosee beektu Yoo wallahi. oduu tana ofirraa darbite birootiin si bita darbitan. Abbaa itti yaabte abbaa itti yaabte abbaa itti yaabte yaabte wallahi yaabte haree haree yaabte wallahi haree. Naa agartee beektu. Waa uluma. Intaatu beektu baala arba itti taatu bar. Itti taatu barba. Tanaafuu haa yaabte haree. Waa bareettee takka. Ambeen ammas turte. Filsan! Filsan! Hoomee! Haaya baaba. Mee ho'asin dhiqata. طيب زدي بزن كيف بزن كيف كيف طيب Manzaraa maaltu cabse? Manzaraa dhiisi. Baaba maal? Manzaraa tadi manzaraa dhiisi kan inni nuun caccabin. Rabbi nagaan galchee maal dubbatta. Gurbuma takkaatu karaa kana irratti sararee jira. Kaminni Rabbi waan akka ta'e. siifiin bitaa dhiisi bakka kan ofirraati. Mee akkuma kanaan adaba godhi. Siifiin bita Akkiliin bareedu. jee filsan. Laal. Haadha malee isin guddise. Takka jee deebiiti. Allaal fuulli meeqa dalagaa silkii tanaas gurbaa sanii dawwaleensa. Gurbaa badaa sanii itti cufi. Itti cufi. Dhaga'i. Allaal yaadni kiyya cuftu yoom bikka naa geessan yoom atees muraada kee yoomiin harkattiin jira. Gurbaa kana obboleessan qabu obboleettii malee guyyaan humna qabu san isaa alaa obboleettiin naa dhalattee fi obboleessi naa dhalatee fi gaariidha gammadaatiin ture. Garuu immoo ati tun bikka dhiiraa buutee nama isa cinqoos hafuuraan na ciccitaa. Si dhukkubu jira sababii si Na dhukkuba. Abba abba si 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 jira abba si naratuma. Akki gootu nama isa dhiyaatu nama isa dhiyaatu gaa kun sirraa maraateen si'a eeggattaas dhufeen hin jaalatanii fuula jaa isumaa miifi. Leesi dantaa isaati baaba. Ati si dhukkubee fi. Sa'a 24 dawwalaa oolu. Silkuma tana asaana godhate sa'a 24 namatti hawwadha. Otoo humna qabaadhe irraan tana isa garagalcheetti si garsiisa ture. Abba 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 boyin abba boyin abba. Gachiisuun na laallate. Abba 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 boyin abba abba boyin abba boyin tokko abba abba boyin. Dhalaan bikka dhiiraa buutee ta dirree waraanaa seentee dhiira meeqa qawwee harkaa guurtee boojitee galte meeqaa jira. Takka lalisee fa'a takka aslii fa'a isaan qawwee dhiira meeqa irraa guuranii harka duubatti hidhanii dhiira tana booji'aniiti galchaa turan. Kanaafuu an dhalaa dhaltee if gamchisitee obboleessa kee kanatti roorroo taniin si dhaabu tanuma qofa tanaan siin ja'a. Abba abba. Asleetii ammaan tana akki gootu bikkaan ciisu san naa afisiin jee naa haftee jirta. Eeqamee. Abba fayyita kaisa kaasa abba si qabu abba si qabu. Qabiin jedhe. Amiin. Si qabu. Ati taa'i. Ay abba. Deeggaddaas na qabi jeetiin qunxuxxaan ajjabeessite. Ay abba. Anatti amiin. Deem deem. Dhagaatti abba. Gurbaan dirqiin si fuudha jabbaan kiyyana dhukkubamee geelee nu malaale ajaa'iba abarri. Hay dirqumaanis si fuudhaa hojaa. Dhaban sanbaan nama dubsaa maal barbaan xaalaa ixee firaatti inni kana firaan dhorkitu ati. Geelee kophaati yaa rabbaan kiyya dhukkubsataa obboleessa kiyya kanaas homaa gartan kana akkas godhuun hin danda'an. Hay Kophaati maal yaan sirraa jira. fudhati itti himtu. Itti maaliin itti hima baalagee maal himtame? Garuu kan Sinfaduu namatti jee himatan fadhi hin qabu. sinfaduu gizeen jeen sinfaduu tiyyaa wayii baa nama baalagee taraddaama. Sirrii sun gurbaa musiibaadhaa bar. Naa karoorri kiyya maali ni beektaa geelee? Abbaa kiyya fayyifachuu si galee. Ani jiruu tana keessaa boomu koru malee waan inni adunni fuudham naam ijoo kana zaammaa tana keessatti rakkina na jiru ijoollee ani ta'u beekte. Inni akkasiin siin jaa inni fuudha fuudha jee dhufee na sodaachisa. Fuudha fuudhan fadhu zaammaa tana keessaa rakkina abbaa kiyyaan na jira narraa dhukkubaan. Sirri dagaafi sanis akkana eeggatuma yeroo mudiddi. Yaa haati rabbi siif haa laaffisuutti. Amiin ayyaan akkanarra laalle narraa itti hime abbaa Rakkoon qabu kiyyaan geeleetii dhukkubaan. sirraa Agartanii inni shaffannaa. abbaa kiyyaas narraa itti hime. Rabbi si haa fayyisu. Ayyaa isin shanyaa qabu. Rakkoon qabu firraa ta'e galeetii. Ayyaan geet Hello. Way saahiba kiyya. Ati eega Jarman deeyte. Way gandiin ituffatame. Ituffatame. Gandi kullaal. Amma kunoo dhaqee mucaa gurraacha san gaafa mana hidhaa raabee jira. Amma mana hidhaa raabeeti dhaluma dhaluma arke guutuu dhaluma jaalate guutuu Siin fuudhaa, siin heerumaa, maarreen si godhaa, maarreen si ta'a, maarreen haatee jee torbaanitti dhalaa 8 wanti cinqee jira. Way tooraan tooroonti mucaa warra gowwaasa eegaa abbaan dhukkubsatu. Eegaa abbaan dhukkubsatu. Eewwas mana sangaa mucoo bareedduu sanii beekti taatuu gaaf ijoollee jaalachuu turte. Geelonni sii guutuun heerumanii dhumanii. Muciyyoo san gurraachisan seenee cinqa kunoo laal akkan takka urtaan qaba kunoo manuma san keessatti cinqanii dararan umrii dheerataa dhufe umrii dheerate si hin deebisame mucaa gowwaa santu dhufe way nin jaaladhaa. Otoo otoo ta'e baarraa tolchite madaqan baarraa tolchite. Wallahi laastika. Hoddaa gobas gobas akka dhalaan. Akka guyyaa kaanitti hoddaadhaan bakka jettee qabachuun kanaan qabadhu. Dhageegaa wanni sin jiru wanni si gorsu mucaa gurraachisan dhufee jira mana keessa. Dhufee dhufee har'a dhufee. Dhufee? Obboleettii yaaree wallahi. Obboleettii yaaree? Maal jee yaaree? Sin fuudhaa zikkiti. Sin fuudhaa jee yaaree? Koddaa seesa. Koddaa seesa kanaaf gashan si gargaara. Fuudhaa sin fuudhaa. Gowwaa jee. Gowwaallee gowwaa dhageegaa laal dhiirti feete. Dhiirti feete duba gortee gowwaan feete maatii isaa yeroo tuqanitti duba gortee leenca taatee firaa dhorkuu dandeessi. Ati gowwaadha jettee mucaa sana obboleettii teetirraa dhorkuu dadhabdu. Ati gowwaa jettee hin sodaatin. Mucaa obboleettii tee san lakka obboleettii tee cinqu san laal dhorkuu dandeessa. Dhiirti feete obboleettii tee haadha irraa xu'inaan obboleessa irraa xu'inaan dubboo gartee dhiirti feeti abba feeti firaa dhorkuu dandeessa. Dhugaan si duuba jiraan si dhigee maal iseen na dhageessu? Tuncaa mitiiti gidaara jiru kanaa ni jiistaati. Dhugaa qabaannaan. Dhugaa qabaannaan waan feete godhuu dandeessa. Amma waan gootu siin. Gizeen ni dura si dhufu maal feeta obboleettiitti jee duraa jeeti isuma kana qaqqabe. Lafa si darbaami beekaatiif lafa khoftu. Oguu lafa khofte gizee inni si dura deeme. Gizee obboleettii ta'e na fuuta jee qaqqabachuu yookaan dhadha'uu jalqabe ati duumaa dhuftee lafutti goote. Oguu san jeynoomteeti gandi guutuun sii guuttee ijoolleen guutuu hundinuu ijoolleen gaddaa guutuu leenca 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 siin jaa. Deem amma deem amma dhaqiiti manatti eegi ni dhufaa misiraa isin guyyaarraa dhufa. Yoo fadhanii deebi'aa deem huccuma saniin deebi'aa oofa. Namticha huccuu ofirraa jijjiirre akkuma mana hidhaarraa beektu huccuma saniin. Deem deem deem. Deem ayyaa. Huccuu ofirraan jijjiiru deemati. Deem. Oh, padaan taphattu. Fai miskiina rabbiin ma darara namni. Mucaa gurraacha fi huccuu ofirraan jijjiirre. Huccuma tanaa yookaan irraa huccuma mana hidhaarraa beessanii. Wallaahi namni dhugaa qabu yoomillee. Hello. Awugaa bar mucaa santu dhufeef hin cufee dubbisaa san achi dhaabne sana eegale. أنا في الرادي سمعتي Dhiisii ati maaltu siin gee calchii meete baay'ee na dhukkubaanii. Maali figura siin jenne qoy maali qoy. Figura figura. Akka kan meetamu. Akka miidhagina jala fuula. Asii fuudha siin jenne si fuudha. Si fuudha anaa si fuudha arrallee morullee. Ganda kana guutuu sanaa bulchaa. Ni beektaami nam takkiraallee sodaatu. Aboo itti narraatti deema. Mucaanis hidhamee obboleettiin mucaa fi abbaa duboo gartee mucaa gaafachuudhaaf karaa mana hidhaa deemaa jira. Yeroo mana hidhaa deeman kanatti geelonni mucayyootis karatti wal qunnamanii akkana jechuudhaan dubbatan. Baabaan si fayyee jira. Fayyee jira. Alhamdulillah. Obboleessi fayyee daraabee. Amma booda. Abbaan akka malee gammadee jira. Sababa mucaan duboo gartee leenca ta'eef abbaan baara guudhaan duboo gartee fayyee ka'ee jira. Sababa kanaan deemuu danda'ee fayyaa isaa tan durii caalatti deebi'ee jira. Haalaan seenaan tun nama ajaa'ibsiisa. Fayyeetiin jira. Obboleettiin teetti sun nu heerumtee jirti. Dhiyeenya kana amatani taammee heerumte. Ni baataaya. Eenyu heerumte ba? Mucaa takka aruusa siinii dhuftee rabbi jee. Tujjaara. Ee. Bakka kanaa bitaa bakiina. Bakiina sii bitaa osi. Bakiina bi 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 bi. Ilma dhiiraa tuffachuu fi xureessuu fi maatii isaa yookaan obboleeyyan isaa bira tuqanii iraarsuu osoo hin ta'in kabajuu fi jaalalaan wajji jiraachuu qabda. Kunoo seenaan asirratti gartan kun akkaan barumsa isinii taajeetii yaada. Namni duboo gartee waa dhagoorraa argaa itti tola waan ta'eef isin agarsiisa. Maatiin mucaa gowwaa kanaa duboo gartee akka malee rakkoof cinqii keessa jiran rakkoo fi cinqii tana keessaa duboo gartee mucaan kun gowwummaa qaba. Namni ganda keessaa duboo gartee obboleettii mucaa kanaa akka malee miidhuudhaan mucaan kun duboo gartee gorsa naannoo ollaarraa itti kennamuun fudhatee maatii isaa ofirraa dhorkee jira. Hidhamus leencummaa isaatii fi dandeettii isaa duboo gartee agarsiisee hidhame. Kanaaf akka malee seenaan tun nama gammachiistis, namaas gaddisiistis, namaas ni boochistis. Namni kana keessa dabare baay'ee waan jiruuf yoo isinitti tole subscribe godhuudhaan akka nu hordoftan warri komii qabdanis jala koomantii jala kaa'uudhaan akka duboo gartee yaada kana caalaa fooyyeessinuuf nu jajjabeessa isiniin jenna. Nagayaan nu tura.